dandeessu maatiin gidduu seenuu danda'a jaarsi gidduu seenuu danda'a yoo garmalee dhimmi isin walirratti walitti buutan kan gargar isin baasu yoo ta'e qofadha kan maatiinis eeyyamee kan maatiin gar lamaanuu jiran eeyyamanii kan gargar ba'anii sunis garuu barbaachisaa miti dura rakkoo ofii hiikkachuun ni danda'ama otoo tarkaanfii sanatti hin deemin dura jechuudha kanaafuu jaalalli hin dhumaamoo hin dhimuu yaada jedhu irratti kan nuti kana kaafnee dhaggeeffattoonni keenya immoo maal jedhu yaada dhaggeeffattoota kana waliin hordofnu isinis waan jettan bakkuma jirtanitti waliin mari'adhaa yaada keessanis karaa ergaa gabaabaaf bilbilaan nu biraan ga'a Gmailidhaanis nu biraan ga'a isiniin jenna turtii gaarii isiniin jenna yaada dhaggeeffattoota kana waliin. Namoonni tokko tokko mee jaalalli ni dhumaa jedhu mee kanarratti maal jettaati atoo yaada akkamii qabda? Jaalalli ni dhuma kan jedhu kun jaalalli garuu akka abbaan godhe yommuu jedhu jaalalli daangessa akka abbaan daangesse yommuu jedhu sadarkaa ragummaa kiyya kana kaasee aga fuudhutti miicoo kana hoon jaaladhi sanaan booda dhuma gubbaarratti aga uggaan manaa hoon jaaladhi sanaan booda bakka dhiisuun qaba jedhee karoorfateera yoo ta'e tarii karoo san galma geechisuu danda'a. Garuu immoo jaalalli kan dhumuu danda'u yoomi yoo jenne oduma waliin jiraatanuu yoo isheen nama biraa jaalatte ta'e gonguma jaalalli suni qaama namaa keessanii buqqaa ni dhumas jechuu ni dandeenya gaafa san jechuudha. Wal jibbinsa dhufaa jenna malee jaalalli dhumuu danda'a hin jedhamu. Jaalalli walitti dhufeenyi cimaan jiraate daandii tokkorra kan deeman ta'e ammas immoo kan waliin adeeman yoo ta'e jaalalli isaanii kan baay'ee mi'aawoo ta'e dhumuu danda'an jedhu haga dhumaatti haga lubbuu isaaniitti hin jiraatan jaalala sanirraa ka'ee haga waliin jireenya ijaarrachuu danda'anitti adeemuu danda'an garuu dhuma kan jennu yoo probabilii nama biraa kan jaalattullee yoo ta'e dhume jennaa yoon kan du'e jennaan gaafa san jechuudha. Innis akkasuma jechuudha yoo innis kan nama biraa jaallate akkasiin dhumuu danda'a yookiin immoo du'uu danda'a malee an yaada kanaan waliin galuu dhumuusi jaalalli sababa kana yoo ta'e malee dhumuu jechuu barbaaddeeti. Namni yoo tan walitti dhufu ta'e jaalala walitti yoo dhufu nama biraa yoo jaalatte dhimma akkasii san namoota san lamaan araarsuun illee baay'ee rakkisaadha. Maaliif dhimma jaalalaati waan ta'eef dhimma jaalalaa tokko wajjin yoo jirtu nama biraa yoo jaalatte yookaan immoo nama biraa wajjin yoo jiru nama biraa illee jaalatte waan suni araarsuun illee rakkisaadha. Garuu namoonni tokko bifa adeemsa irratti yoo ta'u wal dhaban ta'e nama akkasii araarsuun danda'a yookaan immoo jaalalli san itti fufuu illee danda'an. Garuu dhimma biraa nama biraa yoo jaalatte yookaan immoo jaalate jaalalli sun dhume yookaan du'e jennaan gabaabuma dhumatti waan akkanaa kana araarsuun illee baay'ee rakkisaadha gama kootiin. Namoonni tokko immoo jaalalli tokko ni dhumaa jedhu kaan immoo hin dhumu maaltu fitaa kan jedhanis jiru kanarratti ati yaadni kan kee maali? Jira waan akkasii amma fakkeenyaaf warra dhiiraarraa kaanee yeroo ilaallu jaalala amma dubara tokko baay'ee jaallatanii irraa fagaachuu baay'ee bakka hin jaallatanii yerootti ishee argachuu barbaadu baay'ee bakka jaalalli isaanii daangaan qabu. Garuu isheen kana isaaniitti kan isaa ta'uu isaa yeroo isheen itti beeksistu kan kooti jedhee jaalalli isheef qabu hir'achaa deemuu danda'a. Waliin jiraachuu edda jalqabanii maatii minaamin edda godhatanii immoo bakka jaalalli isaanii ijoollee isaaniitti darbee kan haadha manaaf kan abbaa manaa jaalalli hir'achaa deema. Malee jaalalli dhuma jechuutu hin taane jaalalli akka duraan ta'uu hir'achaa deema. Bakka tokkotti immoo yeroo ilaaltu namni jalqabuma kan wal jaallaturraa itti dabalaa deema jaalalli isaa kan jalqabaarraan jechuudha. Kanaafuu jaalalli yoo xiqqaate hir'achaa deemallee malee jaalalli dhumaa isa jedhu waan itti nama. Akka keettime jaalalli ni dhuma moo namoonni ni dhuma jedhanis jiru dhumuus namoonni jedhanis jiru mee maal jettaati? Ani akka kootti jaalalli hin dhumuun jedha. Sababni isaayyuu jaalalli nam tokko jalqabummaa kaasee jaalala tokkotti gisee galtu sarkaa argummaatiin kaastee haga mana godhatutti illee jaalala waan deemtuuf deebisee immoo jaalalicha ammoo haga dhumaatti akka lubbuun kee illee gargar baatu yookaan immoo jireenya addunyaatti illee amma waliin gadhiisutti waan fullaatuuf nama sana jaalattee ergatti galteetii haga dhumaatti waan wajjin deemtuuf jaalalli hin dhumuun jedhan akka kootti.
kun murteessaan bu'uura jaalala sanaati. Jaalalli sun maalirratti bu'uureffate kan jedhu fakkeenyaaf bifa irratti bu'uureffate yoo ta'e yoo bifti sana dhumu jaalalli sana dhumuu danda'a. Qabeenya irrattis bu'uureffate yoo ta'e yoo qabeenyi sana dhumu yookaan qabeenya sana wal qabatee rakkoon biraa jiraata yoo ta'e jaalalli sun hir'achuu danda'a. Jaalalli dhugaan garuu dhugaa irratti bu'uureffate waan ta'eef dhugaan yoomiyyuu hin dhumu. Kanaaf jaalalli dhugaan dhugummaa irratti bu'uureffatee jiru tokko kan hin dhumnee fi haga namni sana waliin jiraatutti haga yookaan haga namni sana lubbuun jiraatutti nama sana waliin kan jiraatudha malee ilaalcha kanaan akka kootti kan fudhannee fi sirrii ta'uusaa kanan dubbadhudha jechuudha. Jaalalli innumu maaliif nama tokko jaalatanii deebisanii too wal jibbuun kanuma jiru garuu nama sana hin jibban malee keessa ofiitti hin jibban hin yaadatu deebi'anii erga dulloomanillee fakkeenyaaf sanirratti jaarsoliin yeroo akkana dubartii akkana jaalanni jedhanii to'aasaan jiru maaliif jaalalli sun waan hin dhumneef deebisanii too yaadatu saniif jaalalli hin dhumu yaa bishaaniti. Sarii jaalalli dhumuu danda'a. Fakkeenyaaf ani qarshii laalee yoon jaaladhe bifa laalee yoon jaaladhe sansan laalee yoon jaaladhe jaalalli dhumuu danda'a. Maaliif jaalala birrii qarshii yookiin immoo jaalala waan hawwinu yeroodhaaf namarratti hawwinu hanga argannu qofaatti sun immoo umriin qabaatu. Maaliif haal takka harka keessa galfannee san booda waan sana erga galfannee booda namuu waa hunda ni nuffa san booda nuuffinee dhiisna. Qarshii yoo barbaanne erga qarshii arganne jaalala keenya yookiin jaalala keenya ni dhaamna jechuudha. Kanaaf anaaf jaalalli hinuma nama jaalataniif itti dabalaa deemu malee hinuma waan jedhu yaadan qabu. Kanaaf jaalalli wanti nuti hawwinu dursa namamoo qarshiidha. Namamoo amalaa namamoo eenyummaadha san gargar baasnee yoo beeknedha. Kanaaf jaalalli wanneen akka qarshii wanneen akka yeroodhaaf itti fayyadamne fakkeenyaaf saalqunnamtiidhaaf namni wal jaalachuu danda'a yeroodhaaf faayidaa isaa argachuuf. Dhiironni baay'een dubaroota baay'ee balleessanii yeroof waan barbaadan erga argatanii gatuu danda'u. Sanaan jaalalan jennu maaliif fedhii yerootiif qofa waan ta'eef. Kanaaf ani kan yaadu jaalalli dhugaan umurii dheeraa qaba yoomiyyuu hin jijjiiramu jedhee yaada. Mee jabaa naaf himaa cimaa akka jaalala kan hoogganee bulchu lubbuu qabeenyii mara kan hunda masaku qabachiisee karaa argitanna himaa jabaa akka saami jabaa hundi faarsu sagalee isaa qaree kan hundi weeddisuuf jiraa isa malee namni ni faarsa walaloo sararee rukuttaa isaa eegee yaadalootti baase isaanis ni mar'ata ni hoobsa re'een kormillee bookkisee harreen isaa laakee hundatu dubbataaf sagalee isaa baase. Wanti lubbuun jiru hundatu jilbiiffataaf wareegama isaaf mara lubbuu laataaf namni wal jaalate garii wal hammata garii wal dhungatee fedhii isaa ibsata waan ta'u wallaalee garii wal baadhata kunis dhama'eetiin qabee wal bubbuta yoo hubannee laalle hunduma jaalata namni isa milkeessuuf bultii ijaarrata muknillee fireessuuf abaaboo baafata akkuma uumaa isaa hunduu waa raawwata jaalalli humna qaba humna injifachuu jabaa kan jedhames isaaf harka laachuu eenyuun danda'u isarraa fagaachuun xiqqaadha inumaa jiraachuu jaalalli humna qaba humna walii galchuu mo'ee injifatee wal dhabaa araarsu afaan ofiis qaba ni beeka dubbachuu nama garagaraa isa walii galchuun kan bineensi beeku danda'u dubbachuu kan duudanis laalee danda'u hubachuu jaalalli afaan qaba ni beeka dubbachuu weelluu addaas qaba kan martuu weellisu akka shimbira barii caraanee fiffiiqsu meekamtu jira jabaan akka isaa inni walii galchu namaa fi bineensa osoo addan baasin saalaaf sanyii isaa kan hundi weellisuuf jirus harka isaa kan hunda mo'ate jabaan akka isaa
kan hunda olii galchu himaa kakkasa. Jaalala dhugaa mi'ooftu ka wajjin